Rabbi si haa jaalatu. Baabaa keenna jaalallee nama hundaa nama sagaleen isaanii bakka hunda jiru eenyu akka ta'an isinitti hin himu ustaaza Rabbiif jecha isin jaalladha. Rabbi si haa jaalatu. Biyya ifaan hin jirre ifuma xiqqaa tokkoon mul'ata. Gammoojjii yoo bu'an baatiriin bowzaa daran ibsa. Maali ifaatu naannawa san hin jirre. Magaalaa wanni biroo guutte keessa tuuta miidiyaa gubbatti sagalee haqaa, sagalee dhugaadhaa qabattee bakka hunda keessa dhugaa muldhifte, dhugaadhaaf dhaabbatte tuutti tuni tuuta akkasiiti. Rabbi haa gargaaru, Rabbi wajji haa jiraatu. Arra carraan da'waa waliin nu fidde. Nasihaa gabaabaa anaa fi dhageeffattoota kiyyaa mee naa dhaaba inshallah. Namni waa hunda dura waan hojjatu san, waan irra dalagu san bareechee beekuu qaba. Eega hubatee booda immoo akkuma irra jirtan kana dabarsuu qaba. Share godhuu wanni jaan kun bar ballighuu anni walow aayaa jechuudha. Dabarsaa jechuma bar. Raabsaa jechuudha. Raabsii tanarrattis cimtanii ufillee odoo hin daganne ruuhii teessanillee jabeessanii barnootan uf jaaraa sinqii fudhachaa haasawa qofaa miti hujii. Islaamummaa jechuun hujiidha. Haasawnis jalaa hin hafu. Kanaan bobbaanee galla, ni baranna, ni barsiifna, itti hojjanna, itti hojjachiifna. Hunda keenyaa'uu dhaamsi kana. Jazaakumullahu khairan galatoomaa naa jiraadha.